Iyyuu. Ameen. Ishoo nyaadhu siifaa sifaayuu si jechaa jiru. Maashaallah. Ani yoo nu ilaalan haati koo maal jetti? Tuu isin haa nyaatu. Mucaa koo nyaatina haa nyaatu maal isin iji keessanii ija budaa caala jetti haati koo. Obboleessa qofaan ammoo nyaata gaafa nu laatanii walirratti han dhalannu jirra beekoo. Isa booddee nyaaticha nyaannee hin quufnaa nyaatichi baay'ee mi'aa beekte. Ishee eegoo kodhaga booda soolanna jalaa nyaata honkee wadhee ba'e jetteeti quufteeti soolanna jette. Oon jee utuma nyaa'u ilaalina jetti gaafan ilaalu buddeena ishee irratti. Dhugaa waaqayyo booda akkani jalaa hin nyaannee midhaan isa booddee iddee buddeena ishee hin gawan isa booddee anis hoon quufee caalaan jee itti miti ilaalin jee itti goon bakka buddeenni keenyi akkuma keewwannetti nuu ta'a. Har'a inni yaada garuu dhugaa waaqaa akkas ol goona beekte. Garuu gaariidha barikoo garuu bareedaadha bara. Ani immoo akkamitti asheeta mana keessaa baay'ee cal jedhaadha ani immoo. Ijoolleen maatii keenya baay'ee hedduudha. Yeroo baay'ee iyyuu isaan biratti badaa isaan biraan turreen. Gatiin cal jedhuu fi ayoona waa'ee na irraanfatu. Manni hunduu taa'ee nyaata. Kennanii fi isaaniidhaan ana irraanfatu beektaa? Hin dubbadha amma sana hundumaa maata kana dubbachiisnee beeku calmaan ta'an. Yadu ana irraanfatu mucaakoo jalqaba itti warra guguddaaf hin laatiin booda kana hin irraanfannetti anaaf kenniti harmeen kee. Guyyaa baay'ee na irraanfatte dhugaa rabbii. Mucaan xinnaa immoo beektaa inna buddeenni nuu laatamu saalonii galleete teenya miti. Isa xiqqaadha gaafa carrashaa xiqqaa isa booddee. Iteetuu jedha inni xinnoo. Oo jetti gola. Kan koo immoo beektaatu. Iteetuu kan koo immoo beektaatu jedha. Guddisi jechuudha sii gale. Guddisi hankoo guddisi. Hankoo guddisii miidhachuusa. Hankoo immoo beektaatu jedha. No ilaala. Wanni qofaatti nu laatanii maal seete gaafa amma gaafa nyaatu moo maatiin akka walitti nyaatu jiraatu hundumaa walii wajjin nyaataa. Tokko bakka dafee nyaatee tokko immoo akkuma agabuu tole jechuu dandeessa. Nama fakkeenya suute jedhee nyaadha bara. So no qoy jedhaniitu qofaatti nu kennu. Hunduma taa'ee nyaataa hin cal jedheen taa'ee beektaa dhugaa rabbi maaf akka hin dubbadhu naan galu amma gaafa taa'ee yaadudha anu nan kolfa bada. Gaafa dhumuu fedhu yaadu waan irraanfadhu mucaakoon irraanfadhu. Eetti harmeen kee. Waan jedhu isa okkee dhiisee homaan tokkoon qabuun jedhaan waanuma axxee fuutee waanuma ammumaa feenaa kenniti isuma nyaateen deema bakka kubbaa taphachuutti hin sukkaane. Dhiisimee kan ijoollummaa maal dubbanna? Garuu har'a gaafa yaadattu sitti tola wanti ati dabarsite beekta. Gwaaddenyaa koo tokko jira beekta durba foggoruu ennuma jalqabnu beekoo. Akka caakkaa wayiitii intalli guddoo waan homaan beekunnaa intala kana foggoranna jee na fuudhee deeme inni guddaadha isa booddee eessa ishee qabdana jedha beektaa intalli reefuma harma ishee kana sicha dhiitee jiru gamgootee yoo qabdeen si jaallatti meennaan anoo dhugaa seenaqee harma intalaa gamgo'een qaba ka narra guddoo gaafa na kabaltu bosona ta'etu jira. Bosona sana keessa gadi na cuqqaaltee beekta kabaraan qalloo tokko. Isa booda nan jaanjee beekte achi ciisee nan jaanjee isheen sokkite inni kolfa haabate. Inni kolfa. Isa booddee namoota fuuldura isheetti argitee deebitee uftee na qabatte. Deebitee uftee gaafa na qabattu isa booddee hiriyyaa kottiin iyyennaan inni immoo ulee kutatee dhufeetu isheetuma akka isheen na gadhiistuuf. Isa booddee anaan gadhiistee isa gaafa qabattu isa dhiisee nanoo gadhiifameera ka nan badeeka. Isa booda isa fuutee galtee maatii isaatti isa laattee maatiin isaa tumanii harka isaa miila isaa hidhanii mana kaa'aniiru. Barbaachuu gaafa naqu
Isheenoo hidhamtee mana keessa teessi gwaaddenyaan kun akkattiin fiigaa ba'e anatu beeka jechuudha. Beektaanuu nagaa deeman gaafachuu deemeeraan galimuun galle jedhee. Yeroo ijoollummaa waan baay'ee jira bari. Yaa. Shonkoraa fa'a cornaaqqee fa'a kan akka tannu. Wallaalma agaruu achi akkamiin amma wanti sun garuu. Cornaaqqeen akka inni mi'aawu yaadattaa beeku inna sana dhugaa. Akka itti hattuu sitti himna akka itti hannuu sitti maali? Nama 8-9 taaneetu mana barumsaati gaafa baanu wal duuka dhanneetti nam'inaa. Asii kennina ijoollee warra shamarrootaatti kennina nuyi. Asii fufuunee daddabarsina isaan fuudhanii sokkanii bada. Cornaaqqee yookiin 3 yookiin 2 binnee sokkina nuyi. Nattu. Hinannaan akka hin qabu manuma barumsaa manuma guddaa mana barumsaa kaafiteeriyaa keessa hanna bara. Shonkoraa amma hinataa miti yaani baay'ee hinataan ture shonkoraa. Shonkoraa gaafa gulliitii keessa fidanii gabaa keessa buusanii 5-6 taanee dhandhee irratti gadi jennaa dabne. Kunis noonoo kana minni keessaa luqqifnee lafti deebina muraa sana keessaa luqqifnee deebine keessa. Bakka shonkoorri kun 6-7 sokkee bara already. Namichi na dhugu bara achi keessaa gadi yaasa hidhaa isaa keessaa gadi buudha. Isa booda kan shonkoraa 3 yookiin 2 bitannee sokkinaa. Ani achirra gabaa achirannee karaarra teenyee ilkaan amma nu dhukkuutti nyaannee saantima xiqqoon bitannee achi hannee nyaanna bare. Anoo isa booda kottas bayaanchi simbo. Ani immoo birrii hateen cornaaqqee makana bitadheera beektaa. Cornaaqqee ilaa. Inkaatu birrii baaqsaati kana. Rafti jechuudha guu. As bayaanchi. Isa booddee birrii maatee anumaa cornaaqqee 2 nyaatu peestaaliitti qabadhee. Maazeriin na argitee dhuftee narraa fuutee cornaaqqee sana hundumaa saree jedhamu. Solooyye. Yeroo sanaan boo solaal tokko nagalchiisin jettii. Eewudha. Yeroo san dhiira moo durba? Dhiira malee. Kottu galime. Gaafa taraa koo ta'u maalin godha beektaa soolu yoo mana hoolota koo warra durbaa hangafa koo gaafa deemaan maal jedhee woon horii dhabe. Gaafa mana barumsaa gaafa dhannu cornaaqqee yookiin 2 yookiin bittaa isuma yoo hin qabu ta'e hoolota koo durbaa gaafa hangafi keenya durbadha. Hin gaafadhaa kunis hin qabu gaafa jettu. Saayikilii safara kanaa fuudheen deema beektaa saayikilii fudhadheen deema. Saayikilii addanaa fuudhee naqee gara sitti akka raayyaa bare. Kan nama addanaa fuudhee deemanii safara kas fagaadhee gaafa dhufuu maal taate maaliif turte gaafa naan jedhu ijoollee wajjin tun dhaabadhe asoo wayii uumama tokko jedheen sobaani. Safaratti namni tokkitti natti dubbatu hin jiru. Birrii 2 faatti akka raayyaadhee gaafan amman barbaadu argadhu. Inkaatu simbo. Fuudheen deebi'a. Saayikilii namaan akka raayyaa bane. Deebi'ee rafaan illee. Okay. Gaarii dhaabbe. Yeroo san. Akkam jirtu nagaa keessanii? Jirra nagaa akkam. Hin kufee? Baga jiraatan. Baga waliin jiraatan. Baga jiraatan hin jirtu hundi keessan jedheera. Jirra kunumaa hidhannata argisiisaa hartu duuba kee keewwatte. Kiraanchiidha. Maadha taateetta? Kan kollee kan turedha yeroo Hacaaluu sanaan rasaasaan rukutamee jira. Okay, mucaa amboo sanaa? Okay. Akkam fayyaa keeti? Jara nagaa kooti fayyumti?
Jirran kaasan jajjabaadha waanuma intani miidiyaa irratti waan si arge wayii natti fakkaate. Rakkoon qabu. Nama biraa taate hin beeku. Nagooti. Jirra nagaa akka. Jira nagaa kooti. Akkam nu sol nagaa keetii miti? Jirra nagaa galata. Akkanumaan jettu. Waan jedhu galanni isaan badini waanuma tokko si dubbisuu barbaade tanan ture. Baay'ee. Keessaa siyaasofsiisuu barbaade tanan ture. Dhiifama garuu. Tole rakkoon hin jiru naa barreessi. Tole siin barreessaa foloo sii godheedha naa deebisi. Tole hayyee siin deebisa. Tole dhiifama garuu. Rakkoon hin jiru hayyee. Naa barreessi. Tole siin barreessaa. Mucaan kun isa gaafa Haceen wareegame xiyyiitiin rukkutame natti fakkaate beekte. Isa Yaa. Isa yeroo tokko isa akkanatti hin fakkaatu kan miilli isaa lamaan hin jiru miti inni immoo. Tokko waan cite miti mucichi miillisaa. nama lama isaan ijoollee hambooti lachu. Jechuun anisa kana miilli isaa lamaan jira kaa'amma. Miila tokko. Anisa miilli isaa tokko citee irraa bu'ee namni gargaarsisu tokko hin beekanatti fakkaata. Inni miila lama citee hin dabalatidha. So isadha natti fakkaate kan inni ani beeku yaa. Inni kun haaraadha jechuudha. Kunis dhaatuma sirraa lakkuu. Lakkika ani kan hin beeku isa miilli isaa citee ittiin intini jedhan tokko argeen jira miidiyaa irratti. Tolmaalitiin galchituu kiyyamaa hojjetta galtee koottume. Beekoo argitanii moo maalidha amma nu galchi. Baawwee edda bakka solan ta'u nagaan naa oola suusii simboo haala jedha keessatti beeku. Baay'ee buchee koo rabbisi wajjin haa ta'u nagaa. Beelaa deemee nyaata nyaata. Hoolaan. Amma nyaanne. Reefu riibaa ka'ee riibaa solan nama bira dhufu. Anamma nyaachaa ooltee. Kiyyaase simboo. Bakka hin deemini kunoo viidiyoon baate akkatti hin deemneef. Nama Nagaadha nuti hundi keessan nagaa jirtu. Jirra nagaa. Galata Waaqayyoo. Ayyee baga jiraattanii nagaadhaanillee. Du'ee man seene kamaalaa dhoko ganamaa kaasee mas biran ture. Barriin natti cufamaa oole ka. Maa rakkoo jira? Rakkoon illee hin jiru maali? Si dubbisuu maaf jedhee malee? Okay. Ayyee rakkoon hin jiru kunoo nagaa kiyyaa takka jiruuf jireenya. Nagaadha galgala nagalchitee viidiyoo baay'inaan jettee san. Dukkana hamaa keessan ture akka carraa ta'e dukkana hamaa bu'ee ture. Istee amma beekaas ilaalla. Ayyee namba. Ayyee bahe. Bahish. Ergimee maaliif na didaa? Kee ergimee? Isin immoo akkasii eegamu kunoo qabadhu. Dhugaa. Qoyin jarjaranii sooro. Ati amala isaanii barteetta ta'an hin beeku. Garaan na nyaatu baraan. Garaan na jibba bare. Haaraan sobuu sobdeeti. Dhugaa rabbii sobaan jiru maaliif hin sobaa dhoko? Hayi. Anna viidiyoo ba'u akkamitti hin beektooti? Moonuma hin beeku. Hin beekuu miti. Mucaadha sibraaf kan bo'u. Ishee kolfaa. Angiffi daabboo fudhattee deemaa jirti dhugaa. Sola namaati.
Maaloo fu'attee deemaa arteettee? Argitee amma nu rabbashtii ufte? Qo'een baasini hin baatii dhuftee. Isgoo daabboo eenyu fudhate? Daabboo maal hojii lafa keessi ishee? Kan gibbii keessaa fudhattee deemti jettee bare. Soolaan akkasumatti maal argitee amma nufutti maal jechaa jirta tam? Daabboo maal hojii lafa keessaan jedhe? Maal ammati uftutti maalan jedhare? Maal gochuun daabboo maal gochuun? Kiyyaa amma ani qoy kiyyaanii qoyaa dhuftu suuteettee baatii si jedhee miti ati hin baatamu hin baatu. Nan baam dhugaa soolaan na baasaan jiruum dhugaa. Fooloo meeqa qabdaa qoyiste? 17,000 maalii? Ndee? Maaf hin baature? Bu'iitiin daganaa kottu. Kanaaf si gashuu dhiisuu danda'a. Kanaafidha? Maan si beekare viidiyoo fooloowersii 17,000 baattee viidiyoon na didenna jettu sheemiin si qabu. Waaqayyoo waan ani qalladaa jiru sedhaaraam soolaan. Baniitii kaameraatti bu'iitii seebii gadi. Wanta sitti dhufu qabadhu kunoo si ergaan jira la. Eshi ergi. 2 3 4. Simboolillee ija baastee walaaltii. Beekti kaa waan ilaaltuu biyya beekti. Hin soobdii jechuudha argitee akka isheen soobaa jirtuun beekuun isaanii argitee miskiina bareedu. Waaqachuudhaan sobaan jiru ammatoo soolan na baasee gadallee waan akkasii kun eenyudhaan tini biratti na mudatee ture waan akka rakkina guddaa qaba silkiin koo ammallee na baasaa jira inni agashaan jiru. Gadi bu'u. Ameen. Ishoo nyaadhu sifaayuu si jechaa jiru. Maashaallah. Kan yoo nu ilaalan haati koo maal jetti? Too isin haa nyaatu. Mucaa koo nyaatina haa nyaatu maal isin iji keessanii ija budaa caala jetti haati koo. Obboleessa qofaan ammoo nyaata gaafa nu laatanii walirratti han dhalannu jirra beekoo. Isa booddee nyaaticha nyaannee quufnaa nyaatichi baay'ee mi'aa beekte. Ishee eegoo kodhagaa booda soolanna jalaa nyaata honkee wadhee ba'ee jetteeti quufteeti soolanna jette. Oon jee utuma nyaa'u ilaalina jetti gaafan ilaalu buddeena ishee irratti. Dhugaa waaqayyoo booda akkani jalaan nyaannee midhaan isa booddee iddee buddeena isheen gawan isa booddee anis hoon quufee caalaan jedhe itti miti ilaalin jedhe goon bakka buddeenni keenyi akkuma kekkeewwannetti nuu ta'a. Har'a inni yaada garuu dhugaa waaqaa akkas ol goona beekte. Garuu gaariidha barikoo garuu bareedaadha bara. Ani immoo akkamitti asii taphanii mana keessaa baay'ee cal jedhaadha ani immoo. Ijoolleen maatii keenya baay'ee hedduudha. Yeroo baay'eeyyuu isaan biratti badaa isaan biraan turreen. Gatiin cal jedhuu fi ayoona waa'ee na irraanfatu. Manni hunduu taa'ee nyaata. Kennanii fi isaaniidhaan ana irraanfatu beektaa? Hin dubbadha amma sana hundumaa maata kana dubbachiin beeku calmaan ta'an. Yadu ana irraanfatu mucaa koo jalqaba itti warra guguddaa fi laatiin booda kana ni irraanfannetti anaaf kenniti harmeen kee. Guyyaa baay'ee na irraanfatte dhugaa rabbii. Mucaan inni xinnaa immoo beektaa inna buddeenni nuu laatamu saalonii galleete teenya miti. Isa xiqqaadha gaafa carrashaa xiqqaa isa booddee. Iteetuu jedha inni xinnoo. Oo jetti gola. Kan koo immoo beektaatu. Iteetuu kan koo immoo beektaatu jedha. Guddisi jechuudha sii gale. Guddisi hankoo guddisi. Hankoo guddisii miidhachuusa. Hankoo immoo beektaatu jedha. No ilaala. Wanni qofaatti nu laatanii maal seete gaafa nyaatu moo maatiin akka walitti nyaatu jiraatu hundumaa walii wajjin nyaataa. Tokko bakka dafee nyaatee tokko immoo akkuma agabuu tole jechuu dandeessa. Nama fakkeenya suute jedhee nyaadha bara. So, no qoy jedhaniitu qofaatti nu kennu.
hunduma taa'ee nyaataan cal jedheen taa'ee beektaa dhugaa rabbi maaf akka inni dubbadhu naan galu amma gaafa taa'ee ani nan kolfa bal. Gaafa dhumoo fedhu yaduwaanee irraanfadhu mucaakoon irraanfadhu. Eetti harmeen kiyya. Waan jedhu isa okkee dhiisee homaan tokkoon qabuun jedhaan waanuma axxee fuutee waanuma ammumaa feenaa kenni kiyya isuma nyaatteen deema bakka kubbaa taphachuutti hin sukkaane. Dhiisimee kan ijoollummaa maal dubbanna? Garuu har'a gaafa yaadattu sitti tola wanti ati dabarsite beekta. Gwaaddenyaa koo tokko jira beekta durba foggoruu ennuma jalqabnu beeko. Akka caakkaa wayiitii intalli guddoo waan homaan beekunnaa intala kana foggoranna jee na fuudhee deeme inni guddaadha sabooddee eessa ishee qabdana jedha beekta intalli reefuma harma ishee kana sicha dhiitee jiru gamgootee yoo qabdeen si jaallatti neennaa nanoo ugaasee naqee harma intalaa gamgo'een qaba ka narra guddoo gaafa na kabaltu bosona ta'etu jira. Bosona sana keessa gadi na cuqqaaltee beekta kabaraan qalloo tokko. Isa booda nan jaanjee beekte achi ciisee nan jaanjee isheen sokkite inni kolfa haabate. Inni kolfa. Isa booddee namoota fuuldura isheetti argitee deebitee uftee na qabatte. Deebitee uftee gaafa na qabattu isa booddee hiriyyaa kootti ni yennaan inni immoo ulee kutatee dhufeetu isheetuma akka isheen na gadhiistuuf. Isa booddee anaan gadhiistee isa gaafa qabattu isatti dhiisee nanoo gadhiifameera ka nan badeeka. Isa booda isa fuutee galtee maatii isaatti isa laattee maatiin isaa tumanii harka isaa miila isaa hidhanii mana kaa'aniiru. Barbaachuu gaafa naqu isheenoo hidhamtee mana keessa teessi gwaaddenyaan kun. Akkattiin fiigaa ba'ee anatu beeka jechuudha. Beektaanuu nagaa deeman gaafachuu deemeera hin galimoo hin galle jedhee. Yeroo ijoollummaa waan baay'ee jira bari. Yaa. Shonkoraa fa'a cornaaqqee fa'a kan akka tannu. Wadaaluma garuu akkamiin amma wanti sun garuu. Cornaaqqeen akka inni mi'aawu yaadattaa beeku enna sana dhugaa. Akka itti hattuu sitti himna akka itti hannuu sitti maali? Nama 8-9 taaneetu mana barumsaati gaafa baanu wal duukaa dhanneetti nam'inaa. Asii kennina ijoollee warra shamarrootaatti kennina nuyi. Asii fufuunee daddabarsina isaan fuudhanii sokkanii bada. Cornaaqqee yookiin 3 yookiin 2 binnee sokkina nuyi. Nattu. Hinannaan akka hin qabu manuma barumsaa manuma guddaa mana barumsaa kaafiteeriyaa keessa hanna bara. Shonkoraa amma hinataa miti yaani baay'ee hinataan ture shonkoraa. Shonkoraa gaafa gulliitii keessa fidanii gabaa keessa buusanii 5-6 taanee irratti gadi jennaa dabne. Kunis noonoo kana minni keessaa luqqifne lafti deebina muraa sana keessaa luqqifne deebine keessa bakka shonkoorri kun 6-7 sokkee bara already. Namichi na dhugu bara achi keessaa gadi yaasa hidhaa isaa keessaa gadi buudha. Isa booda kan shonkoraa 3 yookiin 2 bitannee sokkinaa. Ani achirra gabaa achirannee karaara teenyee ilkaan amma nu dhukkuutti nyaannee saantima xiqqoon bitannee achi hannee nyaanna bare. Anoo isa booda kottas bayaanchi simbo. Ani immoo birrii hateen cornaaqqee makana bitadheera beektaa. Cornaaqqee ilaa. Inkaasitee birrii baaqsaati kana. Rafti jechuudha guu. As bayaanchi. Isa booddee birrii maatee anumaa cornaaqqee 2 nyaatu peestaaliitti qabadhee maazeriin na argitee dhuftee narraa fuutee cornaaqqee sana hundumaa saree jedhama. Solooyye. Yeroo sanaan boo soolaal tokko nagalchii hin jettii. Eewudha. Yeroo san dhiira moo durba?
Dhiira malee. Kottu ganame. Gaafa taraa koo ta'u maalin godha beektaa soolu yoo mana waloota koo warra durbaa hangafa koo gaafa deemaan maal jedhee woon horii dhabe. Gaafa mana barumsaa gaafa dhannoo cornaaqee yookiin lama tokko yookiin bittaa isuma yoo hin qabu ta'e waloota koo warra durbaa gaafa hangafi keenya durbadha. Hin gaafadhaa kunis hin qabu gaafa jettu. Saayikilii safara kanaa fuudheen deema beektaa saayikilii fudhadheen deema. Saayikilii addanaa fuudhee naqee gara sitti akka raayyaa bare. Kan nama addanaa fuudhee deemanii safara kas fagaadhee gaafa dhufuu maal taate maaliif turte gaafa naan jedhu ijoollee wajjin tun dhaabadhe asoo wayii uumama tokko jedheen sobaani. Safaratti namni tokkitti natti dubbatu hin jiru. Birrii lama faatti akka raayyaadhee gaafan amman barbaadu argadhu. Taatu simboo. Fuudheen deebi'a. Saayikilii namaan akka raayyaa bare. Deebi'ee rafaan illee. Okay. Gaarii dhaabbe. Yeroo san. Akkam jirtu nagaa keessanii? Jirra nagaa akka. Hin kufee. Baga jiraatan.